Hospitaala yaadannoo Raas Dastaa Daamxoo keessatti riiformii gaggeeffamaa jiru du'a balaa tasaan dhufu xiqqeessuu, du'aatii daa'immanii fi haadholii hambisuu, daa'imman hanqina nyaataa olaanaa qaban baraaruu, tajaajila karoora maatii kennuu, tajaajila wal'aansa baqaqsanii yaaluu olaanaa kennuu fi itti quufinsa maamilaa mirkaneessuun raawwiin olaanaan galmaa'uu hojii raawwachiisaa olaanaan hospitaalichaa obbo Tashoomee Hundee himanii hospitaalichatti baatiiwwan salgan darbanitti duutii haadholii tokkollee akka hin mudannes ibsaniiru. Du'aatii xiqqeessuu irratti dingateenya irraa kaasnee kutaa balaa tasaa irratti kan dhufu du'aatii xiqqeessuu dhibbantaa tokko gadi goona jennee yaallee ture almost dhibbantaa tokko gadiidha raawwiin keenya ji'a sagalee amma kan jedhu 0.9 naannoo sanidha. Kanaaf kun akkaataa karoorfanneen kan deemaa jirudha. Daa'imman kichuurraa kaasnee hanga daa'imman gurguddootti wal'aansa hin kennina. Achittis cibsinee waan yaalluuf du'aatii isaanii xiqqeessuudhaaf karoora qabannee irraa akkaatuma karoora qabanneen deematti kan jiru. Tajaajila da'umsaa kanaan wal qabatee da'umsa fi da'umsa wal qabatee jiru du'aniiti kan turan boqotanii turan. Bara kana garuu dubartiin takka nu biratti hin kun akka cimina guddaatti kan laalle. Humna namaa gahaa qabatee meeshaalee wal'aansaa teekinooloojiin deeggarameen tajaajila kennaa akka jiru kanaanis itti quufinsa maamilaa dhibbentaa 88 irraan gahu obbo Tashoomeen himaniiru. Itti quufinsa maamilootaa keenya yoo laalle almost dhibbantaa 85 itti quufee deema jenneeti karoora keenya waggaa duraa irratti kan qabanne dhibbantaa 88 geenye jirra akkaataa qabannee oliidha kan deemaa jiru. Ammaan dura iddoon itti wal'aanamaa turan haalli itti tajaajila kennaa turre irra caalaa balaa tasaatiin wal qabatee kan jiru haala sirriirran turre. Kanaaf inni sun amma already mootummaan magaalaa Finfinnee dhimma kana laalee sirriitti itti xiyyeeffatee gaamoo guddaa kana nu ijaaree jira. Gaamoo kanarratti har'a shiftitti goonee gamana jijjiirree jirra. Dhukkubsattoonni gamana dhufanii jiru. Kanaaf asitti immoo gaafa tajaajila argatan waan istaandaardii waan ergateedha. Hospitaala dhuunfaa caalaa wanni hundi faasilitiin hundi kan guutameefidha. Hirmaattonni waltajjichaa siyaadaa fi qeeqa qaban kaasanii waltajjii irraas deebiin itti kennameera. Walitti qabaan koree bakka bu'oota kutaa hawaasaa garaagaraa qeessis Saayii Gadaa gama isaaniin gaaffileen kanaan dura hawaasni hospitaalicha irraa qabu harki caalaan deebii argachuu kaasanii kanafis deebisuuf hospitaalichi karoorfatee irratti hojjetaa jira jedhan. በዚህ 9 ወር ውስጥ ደግሞ የተሻሉ ስራዎች ተሰርተዋል። Baatiiwwan sagalan kana keessatti hojiiwwan gaggaariin hojjetamaniiru. Wantoonni akka fooyya'aniif kaafne akkuma jiranitti ta'ee jechuu kooti. Wanti guutuu ta'e gonkumaan jiru waan ta'eef haa ta'u malee hojiin caalu raawwii olaanaan jira. Yaa'iin gorsitootaas hojjettoonni hospitaalichaas baatii sagalan kanatti raawwii olaanaa galmeessaniiru jedheen yaada. የመጉላላት ወረፋ የመያዝ ቀደም ሲሉ የነበሩ ምናውቃቸው ምንም መደበቅ አይቻልም። deddeebiin dabaree qabachuun rakkoowwan kanaan dura turan kan beeknu dhoksuun kan hin danda'amne wal beekuun tajaajilli kennamaa ture hunduu afeera amma isa miti sirna yookiin seesistimatu hojjeta kana darbitee deemuu hin dandeessu waan ta'eef itti quufinsa guddaatu jira. Hospitaalli yaadannoo Raas Dastaa Daamxoo raawwii hojii baatiiwwan 6 kan bara 2018tiin akka magaalittiitti lammaffaa ba'uun biiroo fayyaa magaalaa Finfinnee irraa beekamtii argachuun isaas ni yaadatama.